ወይዬ ሆድዬ ሰላም ነሽ ወይ? ምነው ከመግባትሽ አኮረፍሽ? አንቺም እኮ አዲስ እኮ ነሽ። ምን ጊዜም አዲስ እኮ ነሽ ለኔ። ዮያ ዮያ ምስራቅ itti ሸመረን ዲያስፖራዳ ምስራቂቱ ከነኑ ጎዴ ጃኒ እዩ ትሮኒ ቤታ ደኛ ከነ ማልኑ ጎቴ አቦ ማሊሲን ጎቴ ምስራቅ ከነኑ ጎቴ አቦ ኡሳይን ቤተ ምስራቅ ተናቲ ኡሳ ሶሻል ሚዲያ ዳቲ ኡሳ አፋኒ ሲን ቤተን ኡሳ ሙጫዮን ሀዳ ሂን ቀብዱቲ ኡሳ አና ወገ ቤተነ ረዴምቲቲ ኡሳ የቻኒ ቱሬባ ወሪ ዲራ ከይሰቱ ሸመረን ተኛው ገዋም ፌቴ ኦልባቴ ዱባቴ ዴብሳን ከኒናዳፍ ከበጁ ቀብተን ሸመረን ተኛ ኦኬ ሸመሪ ተኛኒ አርቲ ዋን ሲን እቲ አርቲ ሰን ዮ ዳይጠኒ ከይሳን ጋፈቹ ደንደው ደቀብተን ሲገላቢ ኦልባተኒ ሸመረ ተኛ ዴብሳን ዴብሰና ፕሊዝ ወኒ ተከቲና ንዝኒ ዳሙታ ዲርቲ አከ ዲራቲቲ ዱኬ ወለ ራካሳ ኦኬ biya guddatte faa keessa teessaniiti iyyitan maal taatano zamana khadiiroo elemoo shamaran diyaasporaadhaa kana kunoo yaamee mana maddaam jala dhaabbatee shamaran hundaas yaamatu kana isinas iyyatan nutti har'a wanni irraa dubbannu obboleettii teenya tan kwaatar keessatti obboleessa keenya tokkoon ajjeefamte gurbaa arsiidhaa sanira dubbanna ifi obboleettii teenya tan saudi arabiyaa keessatti qarshiisi nyaadhamte na ergeetteeni qarshii achi kasitti footoo yookaanum viidiyoo qaama keetii na ergi yookaanum hoon naabu ijaazaa jeen arsiidha maaliif akka ijoolleen isaanii tuni wal dhooysitu naaf hin galu garuu maaliif akka wal dhooysanii naaf hin galu maaliif ol bahanii irraa hin dubbanneen naaf hin galu shamarran arsiidhaa tuni obsaas ni qabdiisi caallisteetuma gaarakkoo isii tanaafi kana kanatti wanni jettu ni dubbattuusi caal jettee teessee jechuudha waan isin calliftaniif gaarabbumaatiitu sabri isinii kanne rabbi isin haa sabbarsiisu ammalleedha haqa keessan garuu rabbi isiniif irraa haa baasu ummata kana dhiirti teessan tuni mujrima dhiirti arsiidhaa tun mujrima waan taateef rabbi irraa isinii haa baasu isiniin jenna shamaran keenya kan arsiidha mujrimoota waa dhodhoysuu malee wanni hin jenne isinillee waan dhoysitanii shamarranii garuu dhiira tanaatiitu waa dhodhoysa ummata akkasiiti ummata akkanumatti iyyu haya bagana gaan dhuftan isinii jecha guyyaa lameen kana ajendaa waan biraatti ture ajendaa waan biraatti ture ajendaa kun guyyaa jijjiirama warri diyaasporaa kunis kunu asumaa hiriira baha community dhayna jaani waan adda addaa jiran jechuudha Abiy Ahmedis biyya keessaa wanni ta'uu jira dubbiin jabduudha keessattuu warreen diyaasporaadha warreen hiriira baanaa oromoo du'u jirtu asii isaan asii muuziqaa banatanii daansii godhan namni isaa biyya keessaa du'u jiru daansiin godhu aslan daansiin godhu keessattuu warreen diyaasporaa warreen biyya faranjii keessa jirtu awurooppaa ameerikaa dhagaya isinitti himna oromootu nurraa du'u jiraa jettan wanni isin daansii gootaniif kun bar annaaf hin galu bar yaa jamaa dhugaa rabbi faranjiin tolchiteeti isinii kana beeti sigalami faranjii daansii godhaa ittiin dhaqan waan rakkoo teessan san silaa itti himachuu qabdan isin ammoo hogga daansii godhaa dhayxan lakkaamma yeroon vaakeeshina namu ummanni kun akkanumatti wanni godhuudhaaf dhufanii jaaniiti isinii hojii caffaran jechuudha kanaaf ummata keenya hayyootaniititu jira hayyoottan sanii fi kana kanaaf carraa kanna rakkoo teessanii fi kana bifa gaariidhaan ibsattanii akkasitti wanni ta'u ammaas hogguu hiriira bahuun kunis faayidaa takka illee hin qabu diina
hidhataniiti firraa dhoorkan akkatti beeynutti jechuudha. Isin qawwee hin beeytan bilisoomni ettan namni hidhateeti nama isaa kan mana hidhaa keessa jiru san mana hidhaatii gabbaafata. Faranjiin nama hidhate malee nama akka keessanii kanatti harka mataarra kaayatee iyyuu hin barbaaddu. Haftee jirtoonni akkasii. Gabbaha Oromoon yoo hin hidhanne isin faayidaa takka hin qabdan. Hidhadhaa. Ammaas isiniif himna. Hidhadhaa. Hidhannoodhaan alatti wallaahi waa takka illee hin fiddan. Waa takka hin fiddan. Keessattuu Arsii fi Harargeen hidhannoodhaan alatti lafa tana dhiitta malee. Biyya alaa kana isin lameen warri iyyuu tokko ka isin keessa jiru hin jiru. Oromoon naannoo biraa isin keessaa warri isinii wajji iyyuu hin jiru. Hin jiru. Yoo Arsii fi Harargee taate malee takkittiin Oromoon naannoo biraa hin jiru. Akkam qubaan lakkaawaman warri kun. Lamaa dhumaqinoo bakka annasu kan naan tagaa. Gartanii isinii wajjin achi mul'atan malee hin jiran. Gartanii. Kanaaf hidhadhaa yoo dhiira taatan hidhadhaa. Yoo dhiira taatan hidhadhaatii nama mana hidhaadhaa san jaalmaaroodhaa wajjin baasa. Karaan gabaabaan kana. Hiriira baatan bahuu baatan faayidaa takka hin qabdan. Zaayireen isinitti hima isin. Biyya faranjii tana ni jirtan malee siistama isiidhaa hin beeytan. Akkaataa itti keessa jiraattanuu hin beeytan isin. Kana kuno. Maali asii yaa nutti iyyitan nutti caffartan asii. Idda akkasii wanni dhaamiti. Ammas yeroo Oromoodhaa rakkoo Oromoo himnaa hogga jettan muuziqaan banina asii. Muuziqaa bantanii rakkoo Oromoodhaa nutti himina. Kana godha. Ta gama biraa ammaan tana tan gama biyya Arabaa kana keessa dhufnaa karaa Kwaatar irraa eegalla. Kwaatar kana keessa shamarran keenya kuni ni bahanii. Akkuma bahanitti namuu hojjanneeti if jijjiirree jireenya kana firraa wayyeeffannee warra keenyaafis dabarsinee nuufillee haanuu dabartuu yenneeti dhufnee dalagannaa jechuudhaan biyya namaa kana keessa jiran. Haa ta'u namni kun wal bara namaa wal bara. Bifa bultiitiin haa ta'u bifa obboleessummaatiin haa ta'u bifa adda addaatiin haa ta'u wal bara namni kun namaan. Gartaniimi. Kanuma nama kanaa wajji wal bartu tokko gaarii tahee sitti dhihaatee waan ati feetuu fi kana sii godha. Si gadaami. Tokkos jaarsa taheeti jaarsa gaarii tahee sitti dhihaata. Tokkos dallaala gaarii taheeti dallaalummaa saasan bifa gaariidhaan hujiidhaa fi kana si barbaadee sirraa illee waa fudhata. Atillee namni kun nama gaariidha jechuudhaan dallaalticha kanaaf nama silaa beeytu fiddee itti geessita inni san fuudheeti hujii naqee saniin waan takka argata jechuudha. Tana keessa maaltu dhufa shamarri tun hangam takka jirtii hangam takka hojjattee meeqa qabdii wanni jaamaa kun riisarchii jaama. Xinaatii jaama akka fakkeenya isinii muume dhiirti teenya ammaan tanaa keessattuu warreen wanni hundinuu jaalalatti fakkaatu haasoo jaalala. Saba uummanummaan biyya namaa dhufee moobaayilaa fi kana biyya namaatitti arge kun keebaadha. Qooy akkami qooy. Bar badawaa wajjiin asii rakkachuu jiraa bara. Shamarran keenya isinis ummata badawaa wajji wal bartaniitiiti. Badawaatitu maallaqa nu nyaatee nu ajjeeseetan. Dhiira badawa dammaramtaniiti dhiirti badawni maallaqa isinirraa fuutee isin nyaatti. Badawni akkanaa kuni qarshii teessii deebisuullee hin beeku. Sagaleen hin jiru. Sagaleen hin jirtu. Hin jiru. Mee barreessaa mee? Yaa ni jiraami.
نجرا tokkicha ilma Harargee ati duraanuu dhageessu bara ati duraanuu dhageessu beete mee barreessaa warri hedha geenyettan okay yaa shamarrii dhageessee jechuudha tokkichi ilma Harargeedhaa kun hin dhaga'u maaliif agi tokko jira ganda keenya agi tokko jira har'ee qalunuuf gartee agi numa yennaani ganama hidhufa yookaanum galgala hidhufa akkasitti re'ee tana qalee jechuudha gurraan hin dhaga'u minaalbaat ati isa san ta'uun ooltu waatu so bifa kanaan namni kun wal bare jechuudha bifa kanaan namni kun wal bara shamarri tuni bifa adda addaatiin nama kanaa wajji wal barti yookaan namni kun nama gaarii faa ta'eetti dhiyaatee tana keessa bineensa faa namatti ta'uutu mala gartanii akkaataa shamarri itti nyaadhamtu maaliif shamarri tuni dafteeti nyaadhamtu wanni taatis ammoo wanni jira maali dhiirti takka tan siif yaadduu jira tasiif yaadduu jira tan ammoo sumatanaahu gabra si godhachuudhaaf waan adda addaatiif garteemi sii tanatti fayyadamuudhaaf si barbaadduu jira jechuudha gartanii silaa akka beenutti akka aadaa teenyaatitti silaa intala shamaraa tan mana namaa hojjattu takka ta'ifiin jijjiiraan dhuftee mana namaa hojjattee waan takka garteemi wanni goote san silaa nama waa beeku silaa taatee obboleessoo ati keessiisan ajjeese maallaqa isiitiif jecha mana jaarra jechuudhaan qarshii isii irraa fuutee obboleettii teenya tan shamaraa ajjeeste atii sun isiidhaa miti tan duute siitiitu du'e si obboleessa keenya kaarsiidhaa atiitiitu du'e malee isiidhaa miti atimma isii ajjeesteemi isii miti ta du'e isii rafuudhatti jirti hirriba zaraalam rafuudhatti jirti isiin garuu atiitiitu du'aadha dhiira faayidaa hin qabne dhiira tartiiba hin qabne dhiira adaba hin qabne dhiira naamusa hin qabne dhiira akhlaaqa hin qabne jechuudha ijoolleen teenya taarsiidhaa kana hoggaan isin hin jaa waan irra laalina wama isin qabdaniin isin hin jaa keessattuu warri dhiiraa kuni bikka dhalaa tanatti wanni keessan ilaalchi isin shamaraa qabdan gabbu'aadha hedduu gabbu'a maaliif silaa sammuu qabaattanii wanni kun nuuf qaanyiidhaa jettaniiti yeroon amma wanniidhaa miti amma teeknooloojiinis guddattee jirti wanni kun namatti wanni tahaa namatti dabraa jettanii silaa yeroodhaan walitti dhuftanii waan haqa mucayyoo tana walitti baastanii kan nuufi qabdan ture ummata badaa ta'uu keessan callistanii dhokattanii miila keessan qofa keessanii taa'uu kana minaalbaat gaam anamma hoggaan ol ba'ee dubbadhu gaa minaalbaat gaastirik isinitti ta'uu ni mala I know that sigalami afaan tokko waan dubbannuuf oromo waan taataniif kana dubbanna malee silaa isin har'aan tan amaara yookaanum nafxanyaa silaa taatanii dubbadhu gartanii hin dubbadhu jechuudha maaliif numaatiitu wal danda'a keessattuu oromoo tana keessa arsii fi harargee tanaatiitu walirraa dubbachuu danda'a malee amma silaa jimma silaa ta'e abadan hin dubbattu jimma cal jetteetuma laalte malee maaliif shamarri tun hedduu kabajaadha qabdi dhiirti arsii ta biraatiis akkuma keenya kanatti kabajaata qabduufi jira wal keessa jira namni kun waan bilbiliin akkuma keenya kanatti kabajaa qabduufi jira ta kabajaa hin qabneefi jira jechuudha gartani ammoo waan tokko jira amma obboleettii teenya san isiin sun silaa'u duutee jirti
eega duuteefuu rabbi rahmata haa godhuu fi mucayyoo san akkaataa reekii isiitiif kun warra isaaniititti galu taasisuu warra isiisanii tasgabbeessuun isinirra jira jechuudha. Dhaabbadhaa nama kanaatiin deebisaa. Okay. So isinirra jira jechuudha. Tan hoggaaniin jawgaa dhiirti teenya taarsii hoolayyiin takka takka ni jirti. Warreen Facebooka qaban, warreen social media fayyadaman, warreen akkanumatti aaranii jira. Akka beeraatitti warreen aaruu jira. Warreen maaliif waan akkanaa kana dubbatta itti aartu faadhaa jira. Albadawa. Badawoota fayyadaman beekaa. Hedduu jira wallahi asirra Facebook kana. Hedduu jira. Ummata akkanaa ummata ifiifuu haqa shamaraa nyaatee shamarran tana boochisu warra shamara ajjeesu faadhaa jira yaa akhi billah alaykum. Ummata shamaraaf naarisoo hin qabne ummata shamarran kanaaf hirribanne faadha. Tokkichaa eenyu wanni ilma Harargee akka beeraatitti hin qoqqobne yaa rabbeeta buuk siin baasaa keessaa. Okay? Dhiirti teenya Harargeedha akka beeraan godhatin isin. Suuta deema. Akka beeraatitti hin qoqqoblina. Akka beera sagalee kanii gartee akkasin godhatina. Suutatti deema. So isin dhiirti teenya taarsiidha. Qoree dhoqqee keessa dhokatte ta'uu keessan kana beekaa isin. Qoree dhoqqee keessa dhokatte gartanii ummata akkasiiti isin. Ummata shamara tana sossobee waan isiin qabduu fi kana irraa fudhatee isii tana dhabama godhu. Barsilaa dhiisellee gaarii bar irraa fudhattee maaliif hin dhiisin? Maaliif hin dhiisin irraa fudhattee? Wanni waan isiitii jecha hokkee isii qabduuf maaltu jedhame? Miskiinaa bara. Abbaan kee achi hin finne isii tana. Yookaan abbaan kee deemiti hojjedhuuti ilma kiyyaa qarshiisan kanniif hin jenne. Ati wanni baatee bachi mataa keetiin hojjettee if dabbaruudhaaf malee haqa isiidhaa san saamuudhaaf fi miti. Silaa wanni akkasii sun sirra geessee qabni feetaati. Kan ati intala shamaraat waan isiin qabdu manaan jaarra jaan sanuu badhaatu hin qaanfatu bara. Haqa isiitiin akkamitti isiin tun maallaqa kana fiddee hin beeku. Ummata akkanaatiitu jira. Baandii gartee miidhaluma tana zara fuudhaa teessee jira hubattachi. Akkamitti dhalaa tana nyaannaa. Dhalaan tun wal baran hangam takka hojjattee jaanii bara. Hangam takka jirtaa. Meeqa qabda jaanii bara. Kottugaa wal fuunaa jaan. Keessattuu dhalaan teenya waan takkaan isinii dhaaman. Waan tokko isinii dhaamna. Abbaan fedhe waan fedhe yoo siin jee maallaqa keettiin kanneen takka. Yoo si jaalate waan isaatiin si haa fuudhu. Si galee. Wanni isin maallaqa keessaniin dhiira tana fitti bittanii diina fitti gootaniif irra guddaan dhalaadhaatiitu balaa tana hunda ifirratti as fida. Dhiira tana maallaqaan bituus isinii akka isin ajjeessullee goosisulleen isinii jechuudha. Maaliif waan baataniif irraanfachuudhaatti jirtan isiniin kun. Dadhabina keessan kana ilaalaniiti dhiirti takka takka dadhabduun akka keessanii tan shamaraaf hin yaanne isinii kana dhuftee waan isin qabdanii fi kana isin irraa fuuti jechuudha. Yookaan isin ajjeestiif haadha. Fuudhee dhiira fuudhee isinii kana arabaaf isin geessu faadhaatiitu jiraami. Okay. Kanaaf joollee teenya taarsiidha. Laal wanni isin gootan callistanii hin taa'ina.
wanni kun intala shamaraati. Gurbaan kun kwaataritti ajjeeseeti cal jettan achittis hin dubbanne maaliif akka isin cal jettan naaf hin galu. Oromoon tun nama eedii, Oromoon tun hay wayi namaan jetti illee hin jettanii saba isiniin kun. Yoo namni bar namatti illee hin dubbanne saba ummanni kun ummata akkamii namni namaan jaabar. Ummanni kun ummata akkamii jeeti wanni ta'a. Gartani dirqama namni hanga sit dhufee sit isinii waajoon eegna. Wal keessa deebitanii badii namicha sanii san irratti murtanii haqni intala sanii sun deebu'uu fi qabaa jettanii irra wal mari'achuun dirqama keessan ture. Garuu hanqa dubbiin gabbaatee social media kanarra naannoytu. Cal jechuun keessan akka arsiidhaatitti if xiqqeessanii jirta. Maali baala guma keessaniitiitu hawaasa guddaa kana xiqqeessa. Baalageen takkaa fi lama sanumaatiitu hawaasa guddaa kana xiqqeessa jechuudha. Hin dhageenye hin agarree yoo kan jette taate kuni kijibaadhaan isiniin jaa. Minaalbaat warreen tokko warreen baadiyyaa fa'aa jiru. Warreen takkaa warreen neetwoorkii fi kanarraa is badee jiru fa'aa agartanii yoo sansan fa'aa ta'e malee warreen kun ammoo sooshaal miidiyaa irra oola. Kunumaafuu telefoonaa fi kanaan illee itti himan jechuudha. Khasilaan neetwoorkiin qabu jedhu kanaawu. Ammoo intalti sun jaartii namaatii jaan. Ta Saawudii keessaa tun jaartii namaa tan niqaa qabdu tan jaarsi qabamee biyyatti gale. Tan maallaqa hojjettee maallaqa isii kana hoomee biyyatti naa ergii jettee maallaqa isii san irraa fuudhee haya maallaqa siifiin ergaa hoottu naa bu'ii ijaazaa. Shuuf isii sanuu jaartii namaa. Jaartii obboleessa qiyyaatillee hin jiru bar. Barqaanyiillee hin jirtu bar. Jaartii obboleessaatillee hin jiru. Maallaqa isii irraa fuudhee hoonnaa bu'ii lakkinaaf mijaa'u hayyee viidiyoo if kaasiitii naa ergii. Viidiyoo if kaastee ergiteef gaasiinis qaama isii guutu. San booda akka feete ta'uu dandeessaa hajeen gaammaan tana. Shuf viidiyoodhaas if kaaftee maallaqa isiitiis itti ergitee suuraa tiyya yoo kan gadhiistu taate viidiyoo teetiin gadhiisaa jeen. Laal nama sammuudhaan wanni isaa ta'uu isaa dhamaa badawoo ta'uu isaa kana beeta jechuudha. Amma gaa waan akkanaa kana hogga dubbannu ijoolleen teenya taarsii takka badawoonni tokko waan akkanaa kanarraa akka dubbannu fedhan. Maaliif waan hunda akka dhoysanii fi ta'anii fedhan. Ilaayoom akkana waan akkanaa kana dhoysitanii teessan. Ilaayoom akkanatti shamara dhiibbaa akkanaa kana irratti oofaa isii tanarraayis waan adda addaa irratti wanni godhaa qarshiisiisii siraa godhaa taanis achitti ajjeesaa. Gocha badaa suukanneessaa akkanaa kana irratti oofaa akkami jiraattan ijoollee teenya taarsiidhaa. Gaafiidha tunnaaf. Isiniin gaafachaa jiraan. Isiniin gaafachuudhatti jira. Artanii? Hunda akka hin jenne hunda keessanii miti. Garuu tokkoo fi lamaatiitu maqaa kana isin balleessa. Namni amma bar nama Oromoodhaa tokkootitu akkana godhee wanni jaamaa suni hogga dura kaatu Oromoon tun naannoo tami. Namni kun nama eessaati? Oromoo naannoo Harargeet okkee. Naannoo Arsiiti achitti adda baafate jechuudha. Oromoodha je'ee namni jilmatti waan takkaraa dubbachuun haftee jirti maantana.
Kuni ammaan tana akka isin waa takka illee hin qaanfanne akka isin waa hunda dhodhooysitanii ustaniituma teessan jechuudha. Mee hin qaanfattanii xiqqishuma takka illee hin qaanfattanii manguddoon illee hin jirtu ka waan kana hay manguddoon hin dhageenyeen hin taatu gaamman tun sini galeeni dubbii social media kanarratti ol baate manguddoon hin dhageenye jechuun tun kijiba tun manguddoonis hattuu akkasiitii jira taareeda dheereeffatteetuma teessu ta wal dhooysitu jechuudha. Tan ilmaatu badii kana kanaa tana sheekha faa taatee assalaamu alaykumiidhaan bifa maleekaatiin si seentee bifa sheexaanaatiin si keessaa abaatu faadhaa jira. Ni beena nuti ummata. So intala tanagaa intala jaarsi isii biyya jiru tan bultii qabdu tan nikaa qabdu ta jaarsi qabamee biyya biraa galee tamno hodho mee maallaqa kan naa ergeette gurbaa kanatti kannite inni maallaqa isiitii sirraa fuudhee naabuu ijeenii isiidhaaf mijaawuu dhabdee isiin didde hafte eegasiifuu footoo viidiyoo teenaa ergigeen viidiyoo kaastee ergiteef jechuudha. Amma viidiyoo sanii maal godha jalaa irree hin hafu waan hojjette ji'arraa gabbuusi jaan ji'arraa natti ergii jaan. Amma gaa wanni Oromoon tuni bar hin bilisoomneef waan akkanaatiif bar Oromoon maaliif hin bilisoomne Oromoon tun maaliif gabrummaan akkanatti nurratti deemtii hogga jenne isiniitiitu ummata badaadha. Ummata nama ifii kanaaf hirrifanne shamarran keenya kanaaf hirrifanne jechuudha. Shamarran tun humna hin qabdu bara. Wanni kun waan isiiti akkaataa isiin itti hojjettee fidde isiitu beeka. Silaa inumaatu idda silaa irratti idaatee fi kannituu fi waan isiisan irraa fuutee boochistee viidiyoo qaama keetii na ergeetteen viidiyoo qaama isiidhaa san hoggasii ergite. Siin gadhiisaa jetteen jechi akkasiitu siraa jecha siraa hin eeggamne ture akka ilma dhiiraa tokkootitti ilma dhaltuwaa waan taateef ati ilma abbaan gaafa dhalu irratti azaanii ilmoo sheexaanaa ta'uu keeti kana nu garsiise jechuudha kan qaanyi hin qabne saalfii takka hin qabne jechuudha. Ummanni kana kanaa kun social media irra hedduudha ummanni kanaa kun ummata bas beeranuma gammachiisuudhaaf fiigu jechuudha. Hedduudha mee laalaa isinuu ni beeytaniiti Facebook kanarra laalame dhiirti isaaniitis dhiirti arsiitis akkasuma jirti dhiirti teenya Harargeettis akkasuma jirti. Amma ummata kanaa kana gaa warri asii wanni godhu jechuudha. Oromoo tana balaa qalaa keessatti uumu kadhalaa tana asii miskiina boochisaa oolus isaanuma kana. Silaa namni waa barattan silaa nama waa babbaratu silaa taatanii Oromoo jimmaa tana gartanii isaanirraa waa babbarattan ture. Garuu isaan sanii kuulloo jettan kuulloon isin dhiira teenya tana ta'arsii tana kuulloon isin tan jimmaa tana odoon ta'in isin kuulloon badduun tan haqa shamaraa nyaattee haqa shamaraa dhooysitee shamaraa ajjeestee tan viidiyoo irraa marsiistee boochistu jechuudha. Jaartii nama ummata cuma isin badaan ummatni badaan isin kuulloon badduun isin jimmam wanni isin qabdu shamarri hoggaa rakkoon akkasii sun irra geesse dafteeti guruppiidhaa fi kana uumtee waan dandeessu wal cinaa dhaabbatti. Ijoollee jimmaa nagarre rakkataa isaanii kan kaayiroo keessa jirulleedha qarshii fi kana wali buustee achi akkasitti rakkataa isaanii san hunda biyyatti ol galchiti maallaqaan jechuudha. Namni isaanii kan qullaa qabamee qullaa kana galuun jiru jimma keessa.
Okay. Yoga kanaan nutti himilleetan bifa kanaan waan takka takka keessattuu arsii fi harargeen isin ummata hoolaadha. Hoolaa ta'uu keessan waan akkanaan nama ifii kan qullaa galee fi kana kanaas akka ijoollee teenya tajimmaa tanatti maallaqaa fi kana kanaas silaa namni walitti qabee bifa communitytiin bifa gruppiitiin akkasitti walitti qabeeti kannee fi gaggeessa jechuudha gammachiisee. Deebitanii immoo jimmaan isin kuulloo jettanii isin biifuu kuulloodhaani. Jimma harka meeqa isin caalti? Wallahi harka meeqa isin caalti? Keessattuu arsii fi harargee harka meeqa isinii kana caalti jimma? Kara nama isii jabeeffachuudhaan, kara nama isii kana cinaa dhaabbachuudhaan jimma hin geessan. Abadan. Jimma tokko taateetiin maantana isinii kanaa shororkeessuudhatti jirti. Ummata tokkummaa hin qabne ta'uu keessaniitiitu akkanatti addeeseen faffacaasee aaruu isaanii shamarran irra bahaa jirtan amma isin. Gartani aara silaa ijoolleen tun waan akkanaa kana isin irra raawwatte aara isaanii san shamarran miskiina irratti bahaa jirtan jechuudha. Shamarran keenya kaarsiidha asii ajjeestan faadha. Ijoolleen teenya taarsiidha. Ummata badaa ta'uu keessan. Namni bar ni qaanfataa barba'u. Namni bar shamara irraa hin fuudhu bar. Harkatti hin laatu bar. Miskiina sanuu hudheeti ajjeese jaa miskiina. Wama isiitiif, haqa isiitiif, dafka isiitiif itti rarra'ee sanuu. Intala niqaa irraa hin qabne. Amma hin callisinaa hawaasni keenya kaarsiidha. Hin callisinaa manguddoon hin callisinaa. Dafaatii walitti hoottaa walitti qabamaa gurbaa ni beeytanii beekaa dhoysitanii naftanyaa ta'uu keessan isin ummata waa dhoysu. Beekaa dhoysitan ni beeytan. Beekaa wal dhoysu takka qabdaniitii baasaa gurbaa baasaatii haqa mucayyoodhaa deebisiisuudhaaf. Okay? Yookaan isin wali qabaatii Oromoo taanillee fitti as yaamaatii haqa mucayyoodhaasan hayni mucayyoodhaasan akka deebi'uuf taasisa. Dhiirarraa miti maallayni kun fuudhame intala shamaraati. Mucayyoon tun ilmoo qabdi taa biyya. Yookaan haadha qabdi taa. Yookaan haatisii hidhukkubsatti taa. Yookaan isummaanuu ulfa qabdi taa. Hin beekamu jechuudha. Beekaati wal dhoysitan ma isin. Akka nama quban qabne. Lakki boon nuti quban qabnu. Lakki boon nuti hin dhageenyeetan. Isin beeyna. Akka gaarii tolchineeti isin beeyna. Akka isin tana jettanillee ni beeyna. Okay? Akka isin tana jettanis ni beeyna. Akka gaariitti. Akka Oromoo naannoo biraatti immoo beekaa cal jenneen kun nuti akka harargeedhaatitti xabee harargeetiin isin gaani beeytan isinis waan bultiidhaan wal keessa jiruuf ni beeytaniis warreen hin beeyne ifaan ifatti walitti himna jechuudha nuti. Amma minaalbaat Oromoon naannoo biraa cal jechuun ni bara. Sa'u manni kun hangaruma yaadaayii akkanumatti shamara boochisaa jee isin ajaa'ibee kadeemu faadhaatiitu jira. Artani kana jechuudha. Mucayyoo
dafaatii waan isiidhaa san gurbaa hatticharraa fuudhaati deebisiisaadhaaf yoo gurbaan kanuma footoon isaa san ta'u ta'e yoo gaa'isuma san ka ta'u ta'e footoon namaatun kalaxaanis gadhiifamuu faadhaatitu mala hin beekamu. Intalti shamaraa nyaadhamtu malee hin boochummaas. Shamarummaan naannoo feeteetu yoo rakkoon takka irra geesse malee dhiiraan akkana jettee haqa dhiiraa san barbaadaaf hin boochu. Binisawaan tish jaabara hattuu kanaa kana kun olaal beedee bakkeessa hattuu kun amma laal hatti jalaan beekeessa dhiirti teenya taarsii takka bar hoolayyiin ni jetti maaliif tawaa dhoysuu barta hottu beekee keessa naawuta leeba warra waa dhoysuu beeku kanneen maaliif dubbattaadha baramma duba nama akkana kana hojii kamit deemta kara wannummaan akka nuti hin bilisoomne karatti nu hambise kanaati isinii kana warri Jawaaritti qubalaachaa jiruuti Jawaaraa ajjeefamu warri jechaa jiru isinuma kanarraa tokko bara okay bitamtoota akka Mustafaa Jaarraa keessan kana faadhaami baandii takkaa baramma hattuu hunda silaa isin ummata bitamaa hin taane garaa isaatiif wanni ta'uu hin taane tokkummaa qabaatanii hayyu akka Jawaar kana quba itti laachuu dhiistanii kan isatti quba laate quba irraa murtanii Jawaar Maammadarra mana hidhaa san keessan ta'u isiniitiitu ummata badaadha akka arsiidhaatitti yookaan zaayiruutti mifeetan. Artani ummata badaadha. Afaaniin asiraa nutti iyyuudhaa miti. Silaa ummata Jawaariif yaadu silaa taatanii biyya alaa kana asii ummataa fi kana asii gaabiidhaa fi balaaqalaa itti uffistanii ummataan ganda keessan deemtan. Namni nama hidhachiiseeti walillee hidhachiiseeti Oromoo Wallootii fi Wallaggaatirraa waa barata namni. Isin asii biyya alaa kana keessaa kamaayikii dubbate hundinuu waa godhe seetan. Yaa fittin taphatina. Fittin taphatina. Warreen biyya alaa kana iyyaa hundinuu hattuudhaati. Hattuu YouTube. Hidhannoodhaan ala Jawaar Maammaneedhaatiin bahu. Gurratti isin calawu isiniif yaa arge. Warri Oromoo wanni goggoraa jira isiniiti. Warri asiraa iyyuus isin. Warri gabroomnee jiru jeus isin. Mata bada. Akkasi yeroo gaarii qabaadha. Dhugaa jirtu isinitti himne hin feetaniiti. Dhugaa jirtuutu kana. TV'n ammoo isin hin bilisoomsu. TV'n isin hin bilisoomtu. Isin ummata TV'n bilisummaan fidaa jettanii teessaniiti. TV'n bilisummaan inni fide gaafa Jawaar sani. Gaafa Jawaar sani. Social media Jawaar malee ka itti beeku sin jiru. Isin social media irraa fagoodha jirtan. Itti hundi dhiyaattan. Dandeettii Jawaar san inumaa'u tokkittiin warreen silaa isin aktiivistiidhaaf asirrattiin fifiidan hundinuu warreen silaa isin shuurootti gootanii asirrattiin afaan ittiin fiidan maankaadhaan afaan keessan kun hundinuu takkittiin isii cinaa Jawaar hin geessu. Takkittiin isii. Takkittiin isiitiin isin hin jeebara. Bulguleen asirra ayyitu tun hundinuu takkittiin isin hin geessu. Hin jiru kan akka Jawaar. Kan akka Jawaar kanaas baafachuudhaaf hidhachuu danda'uudha qabdan. Yookaan kaan asuma biyya alaa kanaa iyya daansii godha. Muuziqaa fa'aa babbanadha. Hogga hiriira fa'aa baatan. Ummata baktii akkanaa kanaa wajjin ummata footoo piroofaayila godhatee deemu kanaa wajjin himan nuti Oromoo deennee himannaa bara. Hoolayyii arsii baara argee taa'adha. Ummata rabbiin chaawu jeen abaarama. Ummata akkanaa kana amma Jawaar Mahammad taa'ee eeggachuudhatti jira.
ummata gabra isin footoo qofa profaayila goggodhadha beeran keessan footoo Jawaarii fi footoo Hacaaluu TikTok wanniif duuba kaanii ittiin caffaranii harma isaanii kan xooxmaazaa isaan qabne kana godhaa fi garabaa fuula keessa walabal jechaa walabal haadha bakarree taama haadhan qaban ni carraaqqatan yaadan qabanii kajoo kan akkanatti harmi isaanii sanoo waan akkas joo fakkaata dhiira jechuun walloo fi wallagga hidhattanii